fayyaa keessaniif iddoo guddaa kenna. Dubbisaaf jecha akka malee riban dhabinaa, akka malee of hin cannaqinaa, akka malee arsaan ta'anii hin kaffalina. Gaafa dubbistanii anumatu beekaa, anumatu akkasii yaada namaa bakka kontiraadigti gochuu barataa yaadu. Barattoonni tokko tokko amala akkasii qabu. Barattoota akkasii irraa of eeggadhaa. Barataa amalli keessan walitti ta'u wajjin waliigalaatii dubbisaa. Yeroo baay'ee dogoggora barattoonni uumanii gaafuma al takkaa dubbisnu nootii qabachaa deemna. Nootii nuti qabannu suni fayyaa toopikii sanaa galagalchuu ta'a. Waan hundumtuu miin poointii ta'e nutti mul'ata. Afaan beektaniin waaqa keessan kadhadhaa. Kun baay'ee murteessaa. Yoo Rabbi jedhe malee, yoo Waaqni jedhe malee waan yaaddan takka bira ga'uu hin dandeessa. Ashama akkam jirtu jaallatamuuf kabajamoo hordoftoota kiyyaa akkam jirtu nageenyi badhaadhaa. Guyyaa irraa dhaamsa takkan isiniif qabadhee dhufe. Dhaamsan isiniif qabadhee dhufe kun keessattuu barattoota bara kana interaansii qoramtan kan ilaallatudha. Barattoonni milkaa'oonii haala akkamii fayyadamu, akkamitti milkaa'oo ta'anii, akkasumallee ekspiriyaansii ofii kiyyaa qaburraa wanta akka lama isinii qooduu yaala. Yeroo baay'ee egaa akkuma jalqaba isiniif kaasuu yaalee qorumsa gaafa jedhamu nama naasisaa yoo hangam qophooftanii miirri wayii ta'e isinitti dhaga'amuun oolu jechuudha. Qorumsa kamirratti iyyuu egaa amma ammaatti isin qorumsa hedduu qoramtanii dhuftanii qorumsa hanga interaansii kutaa 12 geessan kanatti qorumsa hedduu miidii qoramtanii, faayinaalii qoramtanii, ministirii qoramtanii, dur nuti maatirikii qoramaa turre isin akka tasaa maatirikii illee hin qoramne garuu qorumsa hedduu dabarsitaniiti jechuudha bakka kana kan geessanii. Innaa kanarraa waan adda ta'e tokko hin qabu. Interaansii gaafa jedhamu xiqqoo miira ta'e wayii qaba malee waan adda ta'e hin qabu. Qorumsuma isin qoramaa turtan qorumsuma jechuudha. Xiqqoo weetii isaa tol caala malee. Kanaaf egaa interaansiitti milkaa'oo ta'uudhaa fi pointiiwwan 5 consider gochuu qabdu jechuudha. Tokkoffaatti